Akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii nageenyi faraarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Eebbu eebbu koo eebbuyyee eebbushaan isarra bariidhaan nuuf kaateetti bareedduun koo dooniin jirti achi immoo mucaa harreen tokko jira achi immoo bunni jira as immoo keekiin jira habaabiin jira. Unkaan Iid Mubaarak isiniin jenneerra. Ishee akkasitti jechuudha har'a guyyaa Iidiiti. Guyyaa Arafaatu akka Iidii miti. Iidi Arafaa. Guyyaa qalmaataa jechuudha. Arafaa jechuun guyyaa qalmaataa jechuudha. Guyyaa foon itti nyaatamu miti ijoollee. Guyyaa foon guyyaa qalmaataa ta'e. Iidiidha. Abaabii keenya akkas akkasitti kun asitti qoqopheeffanneerra. Keekii asitti akkasitti qophaa'e. Ilaa akkasitti qopheeffanneerra. Maal akkamitti teenyee jirra ree nuyi amma ammaa harree wayii. Akkamitti teenyee jirra amma kun olaa buna keenya achitti dhidheeffanneerra. Aanna! Laftee ta'u luftu bakka bunaatti maal jechuudha? Namichi amma inni ka'utti edda. እና akkas jechuudha har'a abbaatiyyee surprise goona guyyaa abbootaatii baga nuuf guyyaa abbootaatii si ga'e abbaa gaarii abbaa kormee jennaanii yaa finally akka duriitti na kabajnee fi dur waan baay'eedhaan kabajamaa fi ture beektu maal waggaa meeqa. Karameellaa maal karameellaadha ስጦታን አልተገዛለትም። ገዛሽ ምን አልገዛም እና finally ይህንን ይመስላል እና akkanis fakkaata walitti deebinee dhufnaa jechuudha nagaan nuuf tura eebbu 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 taa'umsa taa'uu ishii garuu isin hin ajaa'ibsine intaloo dhiisi kamaanni maayinni carqii osoo olee kaafti malee kun olaala argitanii kun iidi akka iiditti teessi ishiin kun olaala akkasitti. Waggaa kana immoo kaasee dhaabattee nu deemti la. Ila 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 gaafa maqaa ishii dhahan immoo ila. Ayisii. Ashamaa akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii kunoo walitti deebinee dhufneerra guyyaa abbootii akkasitti faa bittin jennee kabajuu fi finally abbaan eebbuu odoo nuyi qoqopheessaa jirru nutti akkana bahee surprise gochuu hin dandeenye baranaa ija isaa hidhuu hin dandeenye maal gochuu hin dandeenye akkasitti nutti asii asee bahee isiniin jenna bakka guyyaa abbootiitiin si ga'e abbaa abboo. Ameen galatoomaa fayyaa ta'a waggaa kuma jiraadha. Ishee waggaa kuma jiraadha. Ameen waan surprise nu gootaniifis isin galateeffanna. Waggaa kuma nu jiraadha. Tole boo. Tole boo. Fayyaa ta'a. Ulfaadhaa deebbanaa isiniin jenna. Tole. Amma keekii nu muraaka. Keekii nu muramu. Keekii nu murikaa? Nu murikaa keekii? Tole. Kun kana gannaa qabu diddee. Yaa jara keenya kaa isiniin jenna. Albee fidaa. Kottaa muramu. Anna! Muramee. Muramee mooraal hamilee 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 maal hamileen hin jiru hamileen hin jiru hamileen hin jiru taa'ee godha silkii gora gora laa argitanii argitanii hamileen Abbaan kennu kabaja abbaan kabaja. hamileen kennu hamileen kennu doonii hamileen kennitu hamileen hin jiru abba gaar Eebbuu koo. abba gaar hanna qofataa cabacabaa jira taa'ee hamileen hin jiru Nanaa. hanna qofaa ishee dhukkubaa jira warri Guyyaa 23 hafe ijoollee abbaan eebbuu yeroo du'a irraa hafe sanii irraa beektu isin hundi keessanii waggaa kana guyyaa 23 qofa 23 miti har'a meeqadha? Guyyaa meeqa? Har'e Harri waxabajjii 9 akka lakkoofsa diizitti jechuudha. Kan gaafa sana na waraanan immoo adoolessa 6 jechuudha. Innaa guyyaa meeqa tafiraa? Guyyaa ji'uma tokko jechuu dandeenya. Bakka ji'uma tokko jechuu dandeenya guyyaa 20 tafee kanarraa nu ooshee Waaqayyoo akka guyyaa abbootii kabajuyyuu waaqa isa gargaareef galannaa ta'u uummata yeroo sanis faana dhaabbatan dhugaa rabbii dhugaa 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 qaaliin hin jiru. Keessa keessattuu ijoollee garee guddina Oromoo abbaa hibbuu akka inni akkasitti dhaabatee deemu harkaan qaban jechuudha. Dhiigni isaa akka deebi'uuf waan meeqan karaa meeqan dhugaa rabbii waaqayyoo sinaa eebbisuu eebbifama. Kunoo immoo har'a akka guyyittiin darbitee har'a immoo guyyaa abbootii kabajaa jirraas keekii keenya nuu fida kan jennu. Kaartoonii nuu fida. Kaartooniin guyyaa garee Iidi mooraa isaa guyyaa Arafaatis jechuudha. Guyyaa Arafaatis guyyaa daa'imman Afrikaas Guyyaa daa'imman Afrikaatis. Guyyaa daa'imman Afrikaa fi guyyaa Arafaati har'a ayyaana sadiitu walirra bu'ee ijoo garee guddina ijoollee garee guddina Oromoo Oromoon hin guddate ta'ee hin beeku. Maaliif akka isaan badan hin beekan? Oromoon guddachuu dinnaanii abdii kutatanii badan ta'ee hin beeku. Lama keessaa tokkotu ta'ee jechuudha gareen guddinni Oromoo hin badanii. Jiru garuu maqaatu bade malee. Oromoo guddate ta'ee. Ijoolleen jiru. Garicha tafe malee. Sabboontuun nu faana jirti beekuudhaaf kenna. Garee guddina Oromoo. Beekuudhaaf kenna. Laqqaan kooti kun. Kunoo siisii kennaa siif beekuudhaaf kenna. Abbaa gaaroo. Innaa garee guddina Oromoo bade ta'ee. Firiin jennaa dhugaa rabbii yeroo sanitti tokkoffaa nuu qaqqaban isaanidha dhugaa dhugaa guyyaa dukkanaa. Guyyaa dukkanaa. Tolo bayi daf. Daf. Ankee. Kunoo eebba. Eessa tokkoon nu hafe kanaaf eebbu. Jeeqni abbee. Beeko. Innaa kana fakkaataa akkasidha isiniin jennaa nyaannaa. Bunas kottaa dhugaa jara koo. Kottaa buna dhugaa. Bunas. Buna bira ishiin buna danfiftu buna bira taa'uun jaalattu. Onumaa gadi horaa appitaayitii bunaa nama harkaa cufti. Appitaayitii bunaa nama harkaa cufti. Namni buna danfisu buna harki taa'eet mooq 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 godheet lamaan. Nama garaa keessatti nama cufti. Buna bira taa'uun jaalattu. Kanadha isiniin jenna yaa jara keenyaa. Guddaa isaan nuuf galatoomaa Iid Mubaarak isiniin jenneerra. Eebbuu bubbuukko. Eebbuukko. Innaa nagaan nuuf turaa nagaan nuuf oolaa. Sheer laayik godhaa. Baay baay nagaatti. Nagaatti nagaan oolaa galatoomaa.